Ashamaa akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii nageenyi fararri waaqayyoo lafuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kunoo isinii jirti haati keessanii argitaniittu waan fakkaadhee jiru. Akkas fakkaadheen jira. Isaaf haa galatu. Galata isaa isiniin jenna ijitti hoggaan irraa akkas fakkaadhullee wayya fakkaatan naante. Ijitti ishiin kun hin argu jettee. Baay'ee ta'ee jiraachuudha yaa kanaafuu galata isaa warroonni dhiphattanii naa bilbiltan warroonni na gaafattan guddaa isaa galatoomaa isiniin jenna. Galata isaa galatuma isaa achuu wayya hoggaan haasa'us na dhukkuba kanaafan viidiyoo hojjechuu dhiise jidduu kana malee viidiyoon mata duree hedduu babbareedduu hedduutu jiru. Fuula koo filtarii irraa kaasee sirriitti waan agarsiise asan sinii gashela suula filtarii malee jiru ama filtarii keessa sinii seensise maaliif akka tukuratti kanarraan godhanne oduu koo Yesuus tukuratti akka oduu koorraa godhattaniif jedheen jechuudha. Bifa kanarra kun gurraacha'ee jira iddoon kun naannoon kun gurraacha'ee jira waan ta'eef yaada nama jalaata. Silkiin inni haaraan bitame kun filtarii babbareedaa qaba ijoollee. Filtariidhuma baay'ee nama babbareessu. Amma ani gurraatti cilaa isheettidha. Amma garuu filtarii keessatti kun diimtuu faranjii fakkaata laala. Harka namaa faranjii godhaa. Fuula namaa faranjii godhaa. Ani chiippistikii siliippistikoo ilaa akkas gaafan godhu laala ilaa hin qabaa. Baay'ee nama bareessa. Nama fakkiftuu kana laa. Mataan koo ciraaroo sawannu fakkaata garuu mataadhuma bareedaa godhaa. Lakka hizbiin akkas ture silkii ka'ee hizbiin akkasitti diddiimatee akkana ba'aa ture gugurraal toliin jechuudha. Maaliyaa waaqayyo gooftaa guyyaa sirba dhukkuba amma immoo warruma mana keessa jirutu na jeeqaa jira. Amma ka gara amiittan dhufe amiidhafan dhufe afaan nama jallatee amachuu kadhaqa waaqayyo nama oolchu kolfuu hin danda'u kolfa koo warri yaaddan ka nan kolfa hin jedhes kolfuu hin danda'u. Sabboontunii fi fayyoonii fi jiraan kun maal jalqabuu barbaadanii maal jalqabuu barbaadan sabboontuun piraankii fakkeessitee jiraa cambaa gootee dhungattee tambineelii hojjettee haadhaan immoo piraankii jetti sobdee akkana fiddee ani piraankii si godhe jetti. Kophaadhuma kee of dandeessee hin hojjettu maal isa jaartii akkana fidin hin tala. Jaartii kana keessa makiin haadha kee kana keessa makiin maaliif akkas hin fidinii armeen kee akkuma kabajamanitti achumaa jiraatan. Ati akkuma ofii keetii of salphisuu barbaaddetti salphadhuuti yaa fayyoo karaa sii bane abbaa manaa nama deebisii fudhadhuu ta'u karaa sii bante fayyoon. Karaa sii bante ammas irra deebitee karaa sii banteetti yaa sabboo koo agaraan irraa si cituu deemti piraankii ilaa ijoollee ani isinitti miira biqilli garaa keessaa waan baay'ee nama machaa jedhe piraankii jedha tokkodha. Piraankiinis waan garaa keessan keessa jiru zargaf gootanii eega xappi gootanii baafattanii booda akkana dhuftanii piraankii namaan jettu. Machooftunis eega machooftee eega dhuddee tangadaa gaddeen booda xab jetteet lakki baranni kaleessa machaayitan si arrabseesiin jetti barii kaate. Piraankiin bara kanaas akka kanadha. Waan garaa ofii haasa'anii waan garaa ofii taphatanii waan garaa ofii jedhan jechuudha. Fakkeenyaaf warra dargaggootaa keessaa yoo hojjettan jechuudha laa. Amma nakaan godinaan ishiinuma akkas tuttuqinaa in hojjettu taanaan sirmatti diippii keessa galaatii sirriitti hojjedhaa. Fayyoonis ijoollee keessan gashiin atiif jiraan of danda'atii hojjedhaa. Sabboontunis haadha kee keessan gashiin ofii kee of dandeeytu hojjedhu. Ofii keessanii of danda'atii namoota biraa namoota naannoo keessan jiru waxxaatii reefu ganaa lafaa ol ba'uu barbaadu. Ofitti dabaladhaatee achumaanis hin guddiftuu achumaanis mucaasaniif haala hojii bantuu kaameraa maanii keessan sanitti dabaladhaatii sirriitti jechuudha isaan hojjedhaa. Atis
beetii kakuu naaf fi keessaa baasi. Fayyoonis jechuudha. Akkasumas immoo sabboonis mucaa kee fi haadha kee obbolaa kee keessa makiin akkasumatti kophaa kee dandeettu akkana koottaatti tafaallamaati. Sabboon isa miilanaa irraa fudhachuu qabda sirriitti jaalattee jiraarra. Dhaqee ijoollee isaa ilaalu amma gara sabboo gorramti. Maalaan godha akka danda'e kolfa dhugaa danda'een kolfu kanaafus jallisee afaan naan jettu dhugaa rabbi. Danda'e afaan baddaan banadhee kolfuu danda'u malee silaa akkatti dheen kolfaa ture. Kanaaf jechuudha keessaa akkasitti hojjedhaa. Fayyoo kaameraamaaniin keessatti badee akka ati qacaratte yoo ni beekna. Argineerra dhageenyeerra eessattis jalaa bade. Maa bade? Kaameraamaaniin keessuun eessatti bade? Mana sodaatte gadi baatee bakkeetti nu jettu kaameraamaanii kee faana. Kaameraamaanii kee faana bakkeetti gadi bahitu hojjedhu. Sabboo keessa bakkeetti waamituma akkamitti abbaa manaa koo tambineelii godhattee dhufte iyyuu jettee koo booksitti kennuu dandeessa badu gadi baaftee isa fayyoo. Innaa kana hojjedhaa sireesii ta'aati jechuudha. Akkamitti sireesii ta'aati hojjedhaa akka ijoollee warra bultaa jira Roottaa fi Abrish maatii isaanii keessa maqu makan. Gaafa darbee ta'anii ka ijoolletti badaadhuma ijoolleen kukkutanii naa fidan an akka toltuu faa an akka natsaannat faa jiru ijoolleen tokko ijoolleen garee guddina Oromootti wajjin turre gara sanitti afaan jijjiirratanii isaantu fidaa isaan irraan argamu yeroo baay'ee jechuudha. An akka buzee faa warroon akkasiin fidu akka sanitti sireesii ta'aati nuufis hojii nuu bantu jechuudha. Sirriitti sana machuu dandeenya. Sabboon akkas goote, fayyoon akkas godhe, jiraan akkas godhe, kaameraamaanii fayyoo akkas godhe. Nama taphataa haaraa nuu fidan akkas godhe, riippoortbul akkas jennee akka garee keessa julaajulee taane sirriitti taphannee nus daawwattoota keenyas bashannansiisaa ta'u qilleensarra nu kaasaati gadi nu buusaati ol nu deebisaa. Isa taphaadhiisaa isa bocci. Mucaadhaaf dheengadda silipparii fitee dhufee jira. Thank you jettu maaliif fuutee itti darbatta? Poppoo mucaadha makiina akka makiina fakkaatu sun amma naafin irra darbeera dhugaa rabbii lafarraa harkisaa isa garuu ofumaa furiitti baaftan. Mucaadhaaf hin ta'u maaloo sarara ol jedhee dhaxxanii ispoonsor mallee gaafattanii ispoonsor wayin immoo bituusaa dhiloo dhiiftanii inni bareedaadha. Kun yaada haadha eebbaati ishee. Yaada haadha eebbaatu mucaa waggaa 2 ta'uudhaaf adeemuuf mucaa waggaa 1 ganaa ta'uuf inni xiqqoo ishii miila isaa wannoo gadi godha. Yaa garuu jiraan ijoollee isaa irraa adda baafnee waan ijoollee isaati bite mucaadhaafis bitee dhufeera. Xiqqoo ishii fayyootachitti dhedheekkamee maal jedheennaan yaa isa inni diraamadhuma bareessuudhaaf jetteeti fayyooni natti fakkaata. Har'a immoo mucaawwan xiqqoo mucaa sammuu ishee ani yeroo hunda akka ijoolleedhaaf falmamti haadha ijoollees waan hin ta'eef abbaa biddeenis waan guddadhee bira darbeef waan miimoorii koo keessatti qarratsamee hafeef kanaaf yaani mucaa san akkan beetii ijoolluma faana taphachiiftee ijoolleen naafii sirraa qabdee ofuma keetii hojjettee baay'ee bareedaadha ishee baay'ee bareedaadha maaliif gaarii miti jechuun jechoota ishiin achitti fayyadamtu shaakalchiisuus dandeessaa gorsuus dandeessaa ofuma ishiitiifis ijoollee baadiyyaa waan taateef sammuu ishii keessaa burqisiiftee hojjechuu dubbachuu dandeessi garuu gaariin dhufu jechuun gaariin dhufu waan intarneet irra taa'uudha waan ta'eef maatiidhaafis ishiidhaafis jechoonni achitti ishii fayyadamtu nyaata nyaadhu jireenya na jibbisiisee minixxisee gadaa ijoolleedha. Kanaaf xiqqoo ishii odoo ofuma keetii hojjettee bareedaadha. Daawwattoota koodumanii nan dhukkubsadhus lafeen koo daqiiqaa sanitti dheeresse bar isayyuu sinin ilaaltanii innumtas gaheeyyuu ilaaluun jiru bar daqiiqaa 5 odoon sinii hojjedhe sinii wayi daqiiquma 5 sinii hojjedha kanaan booda maaliif sinin ilaaltan ka ofumaan dhukkubsadhee mataa dhukkubbii kanaan dadhabee sinitti wacee sirraa barattus jedhee inni barikkoon yoo yaada tokko amiis jaartii kanarraa bartu jedheeni bakka jaartii amattuu kanarraa waan bartaniif galatooma kuno suura jiru siniif aan erga waan fakkaadhu asitti kanan fakkaadha achitti sana fakkaadha.